Ayusha. Wabi obsii. Oh. Sayidoon nagaa isaati akkam isin? Ayyuu qashtuu akkam nagiyaa? Guys, qoy maaliif garuu jechuun amma akkanatti warroonni na jaalattan maaliif iyyuu deemtanii yuutuubii koo garuu sabskiraayibii koo maal taataniiti garuu? Gaan naarsaa Kan ishee dhiisaa isin kan Maal koo qaba? subscribe godhaa. Subscribe illee argattee abbaa manaas argattee ani waan hundaan qabu. Anatti jabaadha. No, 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 no. Ana adara. Akkana hin caalle, akkana hin caalle. Isin anatti jabaadha mee warri as jala jirtan hundi keessan mee naa dhaqaa fi gaatii mee roxxi jedhaati subscribe naa godhaa. Adaraa keessa waa lama dhabee hin danda'u kaa asii sanii miidhame kanaanis miidhame wayi hin ta'u kaa rabbi Jirra biraattis hunda nama baachaa biraattis hin kan jedhu jaalladhu. jechuudha. Yuzarneemii jirra hunda baachaa. Ila ilaala jirra hunda baachaa. Oromootu amma arraba akkanaa arrabsa. Ara በእናትሽ ሆዲ ረስታ ጃረ ውጣ ወደዛ ወይ ሴት ሆንሽ ውጭ ወደዛ በእናትሽ ጅሩ ኬ ጅራዱ ማን ሲገልጅ Ayyee ayyeen hin deebisa kookiin hin deebisa. Wabi guyyaadhaaf maal taate? Natti qorri itti naa himi itti naa himi qorri bilbila intinii koon sirreeffadha. Ayi. Roomaa kiyya amma dubbiin dhumatti saniif. Sabboontu Arsii ayyuu bareeddu koo galata ulfaadhu. Abdii bowure sirriitti hin kolfa. Maaf hin kolfine? Siifan Yusuf. Oo bareeddu koo galatoome. Baga na jibbite akka na jaalattu hin barbaadu. Nan jaalatin. Lakkii si haa jaalatu lakkii. Dhaaraanis namni na jaalatu nagaa hoo namni na jibbee jiraate please nan hordofina namni na jibbitan baraanii na hordofaa jedhee ija keessan giddaan qabee isin wajjin isin hin jenne. Anchi hin qorraa maaliif hin qorra baay'ee qorra Adaamaa. Gandi keenya garuu hin qorre ganamaa fi galgala hin qorre. Gara isaa Amma booda qorru immoo jira aduun isaa ammayyuu. Bakar bakar bakshaa bakshaa nama mishaa Naan kuni maraattuudha. naan. Ayyee maraattuudhaati. Thank you galatoom. Maal beeka namoonni akkas naan jiru maraattuu ayyuu maraattuu ayyuun fayyaa hin qabdu Waa'ee ayyuu maal jaarsa maal namaa. maaliif akkas waan isin jedhan sitti fakkaata ayyee? Laala amma wabi ati wanta hubachuu qabdu jechuudha. Ani amma jaalala jaaladheeti malee fedheeti miti baqa jaalalli dhuguma jaamaadha. Jaalalli jaamaadha kan jedhan live love is blind jedhan dhuguma jaamaadha jaalalli. Ingiliffallee Garuu haa ta'uti amma Eshi. wanti yaaduu qabdu ati amma Okay. Sumayyaani Sayidootti niitii lammaffaa yookaan haadha manaa ishee lammaffaa Sayid akka fuudhu barbaaddi ture. Namas barbaadaafi turte. Ani niitii ishee lammaffaa ta'uudhaaf jaartii Arabaa ta'uun qaba. Diimtuu ta'uun qaba. Ingiliffa dubbachuun qaba. Arabiffa dubbachuun qaba. Giddii kun Dirqama. Sayidoon osoo Oromoo fuudhee maal rakkoo qaba? Yooma tokko. Baqa kun dhugaadha bara amma ganaa inni sadaffaallee barbaaddachaa jira bara. Eeyyamtaniif ittuu isallee. Isallee ani nan eeyyamaaf haa fuudhu. Erga hanga afuriin danda'ama erga jedhametti haa fuudhu kaa. Isa dhorkitee hin dandeechu bara. Bakka Nuti yoo warri takkitti kun hin ajala. qabne. Eh? Nuti yoo warri takkitti hin qabne Warri akkam taane. Isin bara waan hin barbaanneef malee osoo barbaaddan shanillee afurillee fiddu. Deebi. Eshi siifoo hayyee nan deebisa nan deebisa. Manumatti sii fidee dhufaayyuu fooloo kan kee kana akkanatti salphaatti asirratti hin deebisu. Manuma fidee dhufa. Siifan galatoomi baay'ee sheer gochaa jirta. Taap taap akka siifanitti nu jabaadha. Taap taap godhame geemii taphanna ayyuu wajjin har'ame sirriitti taap taap godha. Seriously ayyuu wajjin baay'ee tureen. Wabii tiyuub jedha jiituu koo wabii tiyuub jedha. Love you. Na caalu eda laal deemee YouTube irratti. Laala maatii koo deemaa malee. Lakki, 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 lakki. Si dabree jira. Yeroo baay'ee isa. Si dhumate hayyuu. Lakki jarana. Lakki, lakki jarana. Guys, baay'ee galatoomaa sirriitti. Tap tap, share share Tap tap godhaati. gochaa jirtu. Yaadattuu, yaadattuu. Iloo baay'ee galatoomaa, ulfaadha. Gudii si godha. Yommuu YouTube jedha. Game ብንጫወትስ? YouTube jedha. YouTube jedha. Game እሺ እንጫወታለን። Ayyee, marii Arsii jira jira marii kiyya. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Jira jira, ati akkam? ይቅርታ። Share share godhame. Ashaa liyyi. By the way, she's my sis. ወይ share share. Ashaa. ያ ነው ጉዱ። Eh? አዩዬ ወዬ ወዬ አሱ አዩ ወዬ ወዬ ነው ይወድ laal namoonni ayyuu ayyuuti yoo naan jettan akkatti dasna jedhu waaqa. Eessaa dubbistaa? Eessaa dubbistaa? Ani koo hin jiru bara, argaa hin jiru bara. Wabii maraattu kana waliin hin taa'in ishii wabii. Kanaaf si bakka maqaa maraatuutiin beekamne jechuudha. Ayyuun akka nama hin kabalaafne dhoofte akkoo. Ayyuu. Laala jarana, amma laal uummata koo, amma dhagaa ka maatii koo dhagaa, ani nama hin tuqu. Isa gaaf kaan dhageessanis jechuudha, mana poostaatti dhuftee na arrabsite. Ishaan irraa callisuun qaba, nama akkanaarraa nama callisuun qaba, namni dhufee erga na arrabse hanga na kabaltutti eeguun qaba jaran. Dhugaa dhuftee intala jaarsa namaa hatte maal ishiin maraattu noo jinni qabda maallaan jetti. Ahaa, akkasii jee morma ishii qabadhe ellam. Maaliif na tuqxe? Waan abbaa ishiitiif. Jiitooroo lubbuutoo baay'ee si jaaladha. Ani sin jaaladha. Tiyyuu, Tiyyuu, thank you, thank you. Nan jira. Dhugaa Rabbii. Atillee baga jiraattee. Ayyuun nama hin kabaltu. Ufee garuu dhiirota ni kabalti. Amma jidduu kanatti ka'ee jireedha. Naani qaamaanis argadheen beekuuti. Erga see deemee xiqqoo irra kuta jedhani. Amalli ishii kan durii sun itti deebi'ee harkaan fiigdi jedhani. Ufee gaa ammallee. Maqaa balleessuuti. Maqaa na balleessuu jira. Maqaa na balleessuu jirta. Kunoo namni iyyuu ragaa ba'uu jira bar, kun maraattuudha jechuu jira. Nama meeqa. Ayyuu ati Sumayyaa caaltee argamuu qabda. Tole abbaa koo, tole obboleessa koo, galatoomii. Jiitoo anis jaarsa namaa fudhadhee baga fudhattee naan jette. Mee gorsa dabarsiifni ayyee amma yeroo baay'ee jechuudha, waan si ajaa'ibu shamarran like jaalatanii nama jaalatan saniitti hin himani beektee, baasanii ittiin dubbatan, ittiin himatanii maal maal. Ati immoo inumaayyuu namni shamarran keenyan beektaa miree, amala isaanii hanga barbaadanii otoo jaallatanii si jaaladhee jedhanii dubbatan yeroo hedduu, like safuun jira, aadaan jira, amantaan jira, maal maal hin jeeqa. Ati immoo sana hunda daaraa botoroo gootee caccabsitee dhiirummaa keessin hin jedhu, shamarummaa kan kee shamarran addunyaatti agarsiiftee jirta. Na eessaa fidde ati wanti akkanaa kana, humna hagana ga'u kana eessaa fidde, onnee akkanaa kana eessaa fidde? Mee shamarran keenya qoodiif, baay'eetu jira kan akka keetti jaalatee itti himuu sodaatee, fudhachuu fedhee fudhachuu sodaatee jechuudha. Ayyuu, itti fufi. Amma wabi akkam seeti? Eenyu caalaallee immoo ati na beektaa, ganda tokko waliin guddannee maatiin wal beeka. So ani amma jaalalli jaamaadha kan sin jee, ammallee irran deebi'aa, jaalalli jaamaadha. Ani namoonni baay'ee ayyuun qabeenyaaf Saayidoo jaalattee, qabeenya maali? Ani maatiin koo rabbaa galatoomu qabeenya qabu. Utuu qabeenya barbaadee ture immoo qarshiin irraa fudhadha malee maaliifan jiruu akkanaa keessa gala? Qarshii isa fudhadhee bar ani waan addaatti banadhee bar jaarsa biraa barbaaddadhee akka na fuudhu gochuu nan danda'a, itti heerumuu nan danda'a bar osoo qarshiidhaaf ta'ee jechuudha. ሲቀጥል ደግሞ ሳይድ እኔ Qabeenya hojjetan jechuun Saayidoon amma Saayidoo kan caalan namoonni qabeenya qaban hin jiranii. Eh? Ani isan jedha bara, isa kan caalan qabeenya kan qaban jiru bara. Garuu osoo ani Saayidoo jaalachuu baadhe, qarshii isaa jaaladhe ture በጣም ቆየሁ። እኔ ወስጄ ሌላ ባል ፈልጌ የራሴን ስራ ከፍቼበት ምናምን ነገር ማገባው ቆየሁ። Garuu ani Saayidoo baay'een jaaladha. Maaliif akka ta'e hin beeku. Utuu ammallee as biratti Saayidoon akkan osoo naan jettan ani nama ነው አርጉ ካላየው አላምንም። በቃ አልችልም። እኔ ሳይዶን ወደዋለሁ። የምሬን ነው የምላችሁ። Garuu ያው ani kan jedhu maal seetanii, Rabbi sin jaalate hoo Rabbi sin qarqaare, Rabbi sana qarqaaru malee akka kootitti hin ta'inaan jedha. የምሬን ነው የምላችሁ። Ani ija namaa baay'ee keessa seeneera, afaan namaa baay'ee keessa seeneera. I don't care, waa'ee isaan hin galchu. Maaliif jedha jiru, biyya tana keessa hoo jiraannu waan gaariillee hoo hojjette namni badii kee lakkaa malee gaarummaa keessan hin lakkaa'u utuu du'e. ትንሽ ትንሽ ጥሩ ሰርተክ ትንሽ ጥፋት ካጠፋክ የሰው ልጅ ጥፋትን ነው የሚቆጥረው እንጂ ጥሩነትን አይቆጥርም። ግን እኔ ለሴቶች ምለው ምንድን ነው፣ እንደኔ አትሁኑ ያልኩት waan afaan namaa keessa galeef, ija namaa keessa waan hin galeef osoo hin ta'in, hoo dandeechan jaarsa namarraa ijji keessan achi haa ilaalu malee ያው jaarsa namaa hin ilaalina. Ani bakka Rabbiin natti ergee bakka carraa kootii ta'eera. Rabbi immoo carraa keessan akka hin goone akkasitti. Sanii isin jedha. Ani jaaladhee miti, carraa koo ta'eeti, isin garuu of eegaa. Bakka ani al takka waan ta'e ta'eera. Waan ta'e immoo gara duubaan deebisu. Erga carraa koo ta'e immoo nan jiraadha. Bakka ani akka jaarsa namaa fuudhuuf yookaan haatee akka fuudhuuf Rabbi bakka carraa koo godhe. Kanaan isinin jedha. አዩ ያ ዛሬ መከርኩ መሰለኝ። Thank you. Madina, nutis baay'ee si jaallanna, hedduu si jaallanna dhugaa Rabbii. Tap tap godhame, warri as jala jirtan tap tap godha. Geemii isinii taphanna yoo dandeenye har'a jechuudha. Anis asirratti badaa muuxannoon qabu. Amma ta'e wayii YouTube irratti, hayyuunis akkasuma jechuudha. Hayyuu duukaa yeroo dheeraa booda kan inni wal argee baay'ee gammadeen jira normally. Inni ulfaata. Nama hin deemu gara sana otoo hin feene garasi fudhatan, miiratu garasitti nama deema. Barbaadeen miti, hayyuu koo narra laaleen dhiifama waliini. It's okay. So geemii isin taphanname hayyuu wajjin tap tap godhaa. Tap tap. Copy link, share godhaa sirriitti mee sirriitti. Carraa namaa hin beektaniif. Namni immoo Namoota namatti hin hedduutu faradina as baza. jala. Dhiifama naa godhaa ta'u, ani ilaala, akka beektan kan barbaadu, abbaan fe'e, namni fe'e, waan fedhe osoo jedhe dhugaan dhaga'u. Arraba arrabsitanii dhiistanii ani arraba keessanii miti kan ilaalu. Ani ilaal, ishee positive qofan fudhadha keessaa marate marate. Negative ijji kiyyayyuu hin ilaalu. Kanumatti hin xaarinaan babbarreessina. Tole. Akkuma isiniin jedhetti, namni waan gaarii hojjete, waan badaa hojjete, Rabbirraa waan gaarii haa eegu malee namni waan gaarii isin hin jedhu. Badii san qofa waan lakkaa'uuf ani namaaf hin jiraadhu. Namni nan jiraachisu. Kana waan an beekuu fi namoonni immoo wantoota positive akka gorsaa maal maal naa kennitaniif ulfaadha. Ulfina guddaa argadha. Baay'een isin jaaladha dhugaa Waaqa. Ani inboxiyyuu namni waan gaarii yoo natti himu ani inboxiyyuu nan fudhadha. Keessa seenee inboxii ilaalaa nama baay'ee wajjin nan haasa'e. Michuu, michuu, akkam? Tokkoffaa galatoomi, michuu koo. Namoonni eenyu beekumaan dura namoonni as jala dhuftanii like fiilmii keessan hin dhufne, fiilmiidha maal Ganna maal eegeen jettan ani amma dhiisaa. Saayidoo wajjin haasa'u jira. Torbee kana keessatti nagaan turre, anis xiqqoo dhukkubsadheen ture. Akkuma argitan, viidiyoo kiyya argitanii jirtan, baay'ee cinqameen ture. Amma garuu Rabbaa galatoomu, innis humaan jedhu wali bilbillee waliin haasofnee jirra. Naa bilbilee jira, bilbila koo naa kaasee jira. Erga sanitti xiqqoo amma kinooti ofitti deebi'ee gara natti kan dhufe. Kophaa koon taa'u mana keessatti guyyaa guutuu kophaa koon ta'a. Sanifan caljee seene saniif. Akkas Saayidoo malee nagaa waan isaati. biraati. Ee, nagaa isaati. Yaa. Ayyee. Warri namoonni waa'ee fiilmiidha Gannat maal siin maal galchu. jettan bila deemtaniiti otoo dhiistanii baay'ee natti tola, normally, seriously, dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ayyee. Homaa waan fiilmii jedhamuun jiru, nuti jireenyuma isa sirriidha kan nuti jiraachaa jirru, waanuma sirriidha kuni. Michuu. Michuu. Makkiyaa, galatoomi, galatoomi. Kiyyaa. Fiilmii maalii? Fiilmii maalii? Maaloo, akkanatti fammaseera fiilmii hojjechuu jalqabe jechuu? Maaltu hin fakkaanne zam zam, maaltu hin fakkaanne? Maammee Jawaar Ayyaamsi. Baalee. Ayi, maammee. Alfiyaa, galatoome Alfiyaa koo. Islaa Habiibtii, galatoomi bareeddu koo, galatoomi. Tole, marii arsiisuu deeti.